Akam jirtu daawattoota keenya yeroo kana qe'ee addee jorgee naannessootti argamna. Addee jorgee naannessoo jiraattu ganda sooyyamaa kan ta'an qonnaan bultuu adda dureedha. Keessattuu oomisha shumburaa irratti muuxannoo gaarii waan qabaniif kanuma sababeeffachuudhaan itti fayyadama taa'u lubbu qabeeyyii irratti isaan faana turtii muraasa waan goonuuf akka nu hordoftan isiniin jenna. Akkam jirtu addee jorge? Noora obbo Muluun akkam jirtu? Gaarii akkam jirtu? Nagaa jirtu? Eessa? Ayyaadha. Tole addee jorge taa'u lubbu qabeeyyii shumburaa waliin makuuf qophaa'aa jirtu. Taa'u lubbu qabeeyyii jechuun maal jechuudha natti himuu dandeessu? Xaa'oo lubbu qabeeyyii kan jedhaman xaa'oo lubbu qabeeyyii xixiqqaadhaaf kan nyaata madaalawaadhaaf kan ta'uuf dheedhiyootaaf shumburaa, baaqilaa, atara, akurii atariidhaaf kan nu fayyadanidha. Akkuma naa ibsitan xaa'oo lubbu qabeeyyii jechuun lubbu qabeeyyii xixiqqaa nyaata madaalawaa midhaan dheedhii kan akka shumburaa, atara, baaqilaa fi midhaanota dheedhii adda addaatiif kan tajaajilan jettanii naa ibsitaniittu. Garaagarummaa xaa'oo keemikaalaa fi xaa'oo lubbu qabeeyyii kana natti himuu dandeessu? Obbo Muluun si deebisuu hin danda'a. Xaa'oo lubbu qabeeyyiin kun barana callaa keenya dachaadhaan nu dabala. Bara dhufutti immoo biyyoo keenya baay'ee nu gabbisa. Xaa'oo lubbu qabeeyyii fi xaa'oon keemikaalaa warshaa keessaa bahu garaagarummaan isaa xaa'oon lubbu qabeeyyiin oomisha keenya haala gaarii ta'een nuuf dabala. Gabbina biyyee keenya lafa keenya immoo biyyoo haala gaariidhaan kan nu gabbisudha. Xaa'oo lubbu qabeeyyii kana fayyadamuudhaaf wantoota nu barbaachisan natti himuu dandeessu? Eeyyes itti himuu danda'a obbo Muluun. Iddoon itti argamnu kun gaaddisa jala. Wanni gaaddisa jala sababni gaaddisa jala taaneef xaa'oo lubbu qabeeyyii kana akka aduun wal hin ajjeefneef kan na gaafatan keessa xaa'oo lubbu qabeeyyiin giraama 125 kunuuti. Shumburaan kiiloo giraama 30, sukkaarri fal'aan maankaa 5, bishaan leetira 50 kunuuti. Kanaana waliin makeetoo facaasadha. Obbo Muluun kunoo bishaan leetira 50 qopheeffadhee jira. Amma sukkaara fal'aana 5 naqa. Sukkaara fal'aana 5 naqa ergan fal'aana 5 naqeen booda sirriittan waliin rukutee narraasa akka sukkaarichi naa bulbulamu kunu. Ergan isa akkan rukuteen booda shumburaa irratti naqa. Ergan kana godheen booda biyyeen harka. Faayidaa sukkaaraa itti naqxanii natti himtu? Nani masirratti asitti himaa. Faayidaan sukkaaricha itti naqadhe xaa'oo lubbu qabeeyyii kana akka shumburaa wajjin walitti naa qabsiisee wallaa qabatuufan faayidaa sukkaaraa kana. Amma egaa itti naqadhe bishaanan keessaa xurursadha. Amma kanan jiru kun gaaddisa jala kan waan nan barbaade xaa'oo lubbu qabeeyyiin kun lubbuu isaa kana jalaan banne amma gubbaa irrattan nasannasadha, bittinneeffadha. Erga nasannaseen booda suuta jedhee taanaan akka lubbuu isaa kana jalaan tuqamu akka jalaan banne waliin makadha. Erga waliin makee xumureen booda. Amma gurraachee hundatti hangi isaa bamuluu isaa wal ga'uutta waliin makadha. Waliin makadha sirriitti. Kana godhatan waliin maka tokkollee ariisaa keessatti dhiisu akka wal ga'uuf godhadha. Akkan ergan godheen booda gaaddisuma jalaan ol kaayyadha fide. Gaaddisuma jalaan akka wajjin wallaa qabate wallaa qabatu gaaddisa jalaan godhadha. Gaaddisa jalaa fudhadhee tanaan kara maasii kiyyaa geechee sararaan facaafadha. Tole baay'ee gaariidha naa ibsitanii jirtu. Sukkaara keessan bishaanitti naqattanii waliin maktaniirtu fal'aana 5. Sukkaarri keessan akka shumburaa kana xaa'oo lubbu qabeeyyii faana walitti isin sirriitti qabsiisus natti himtanii jirtu. Haalli itti fayyadama keessanii gaaddisa jalatti waan ta'eef
haramaasa ogeessitan gaaddisa jala keessanii ol keewwattanii achii fuutanii akka facaastanis na eebsitanii jirtu. Haala facaasa akkaataa itti fayyadamtan natti himuu dandeessu? Yoon obboomu dhuunfaa sitti himuu danda'a. Akkuma narra waliin makeen daddafee yoo facaafachuu baadhe xaa'oo lubbu qabeeyyiin kun waan na yalaa du'uuf battalumatti irra facaasee fixuun narra jira. Maasaan keessanii baay'ee namatti tola. Addee Jorgee isa kana facaasuuf qophooftani? Yeroo kana ani maasaa kiyya asirratti hin bareessee qopheessaa yeroo tokko amma sadiitti an qote amma facaasadhaa qophaa'ee jira. Qonnaan bultoonni keellee dhufan qotiyoo qamadanii kunuun amma nam facaasan qophaa'ee jira. Amma facaasaa isaatti sitti agarsiisa asirratti natti tolee jira. Eeshi nutti agarsiisa baay'ee gaariidha mee akkatti facaastani? Tole kaa sitti agarsiisa kunooti. Dindaa kiyya kana nam miliqqee mataradhee metirri kiyya seentiimeetirii soddoma dindaaf batattee kiyya jidduu kan jirudha. Jidduu bo'ii lamaaniiti. Sanyiif sanyii jidduu immoo seentiimeetirii 10 sagalee fageenyi sanyii immoo seentiimeetirii 5 sanyii kiyya buusan jammaraa kanarratti haala jidduu irratti sanyii koo buusas agarsiisa. Seentiimeetira 10 buustu? 10 nan buusa. Kun akkanatti buusa, akkanatti buusa, akkanatti buusa, akkanatti buusa. Tun immoo gadi fageenyi ishii seentiimeetirii 5 kana. Biyyoo keessa gadi awwaaltu? Gadi awwaaluudhaaf, gadi buusuudhaaf ishii kanaan erga mataree buusaa raawwadhe daddafee ture akka inni alaan duune biyyoo koo irraa garagalchan. Baay'ee gaarii dha. Buusaa deema allaallaa. Seentiimeetira 10 buusaa deemtu? 10 nan buusaa deemu. Meetira nama sitti agarsiisan aadaa seenaa dindaa kiyya irraa argadhe buusaa kun akkanatti akkanatti akkanatti. Addee Jorgee baay'ee namatti tola. Haalli facaasaa keessanii qophiin keessanis qonnaan bulaa modeeladha isin. Xaa'oo lubbu qabeeyyii kanatti fayyadamtanii jirtu. Faayidaa xaa'oo lubbu qabeeyyii kana natti himuu dandeessu? Sitti himuu danda'a obbo Muluune. Xaa'oo lubbu qabeeyyiin kun faayidaa isaa biyyoo keenya nuu gabbisa. Biyyoo keenya nuu gabbisa? Madaalli qilleensa keenya nuu eega. Guddina biqiltuu keenyaa nuu dabala. Sirriitti akka guddatu nuu godha. Faayidaan xaa'oo lubbu qabeeyyii obbo Muluune kana fakkaata. Tole baay'ee gaariidha. Akkuma nu ibsitanitti faayidaan xaa'oo lubbu qabeeyyii kun guddina biqiltuu keenyaatii fi madaalli qilleensa keenyaa eeguu akka eegu nu ibsitaniirtu. Gara biraatti immoo ilbiisni biyyee keessa jiru akka baduu fi gabbina biyyee illee akka sirriitti nu eegu. Jettanii nu ibsitaniirtu. Midhaanitti biqilee caama akka dandamatuu fi akka humna godhatu faayidaa isaa nutti himtaniirtu. Mee dhuma irratti wanta kana of eeggannoon nuti gochuu fi qabnu xaa'oo lubbu qabeeyyii kana nutti himuu dandeessu? Obbo Muluune, of eeggannoon nuti gochuu qabnu gaaddisa jalatti waliin makannee qopheeffachuu. Bakka immoo keemikaala yookaan bishaan jijjiidhaan jiru ol kaa'uu yookaan kuusuu dhiisuu. Yeroo facaafanne daddafne battalumatti biyyoo irra deebifachuu kan of eeggannoo nu gochuu dandeenyu obbo Muluune. Eeggannoo isaa akkuma jedhamutti natti himtaniirtu. Waa'ee xaa'oo lubbu qabeeyyii kana qonnaan bulaa biraatii fi ergaan isin dabarsitanii qabdu? Qaba. Ergaan koo ergaan qonnaan bulaa birooti dabarsu xaa'oon kun gatii isaa xiqqaa waan ta'eef qatii isaanii bitatanii akka itti fayyadaman. Fayyadamni isaa immoo sanyii callaa keenya dachaadhaan dabala. Biyyoo keenya nuu guddisa, nuu furdisa, nuuf gabbisa. Kanaafuu qonnaan bulaa biroos akkanatti bitatee akka itti fayyadamu dhaamsa kun isinii dabarsa. Baay'ee galatoomadha. Yeroo keessanii fi humna keessanii aarsaa gootanii muuxannoo gaarii kana waan nu dabarsitanii fi waa'ee xaa'oo lubbu qabeeyyii kanarratti waan nu qoodaniif baay'ee isin galateeffanna. Nagaan nu oola. Ulfaadha isin jenna. Galatooma obbo Muluune kottaa gora. Ulfaadha yeroo biraa wal argina.